obboleessa kootiif obboleessa koo kaffaaloo tufaa yaadatee maaltu si mudate akkamiin murteessita gocha namaaf jecha lubbuu kee balleessuu bara lubbuun gabbaanaan eenyulleen deebisu akkuma yaaddaahu waan akkanaa kana ofii jenna malee warra godaaneehu haala keessa jiran nuti maaliif beeyna lakkisaan gowwoomina jiruu dhumtu tana harroof wareedee birmachuu argattee guyyaa lama booda tasa dagatamtee eenyutu siif guddisa daa'ima baadhatte keenya girrisoonni erga du'anii booda follows godhanii seenaa siif dubbisanii bu'aa suuraa kaanii poostiidhaan dhiphisuudha bara hojiin isaanii bagaafte biroo baguman kutini bagaafte biroo ko baguman kutini kana hojiin kenna kaffaaloo ko ati hin hubanne lubbuu rabbiin uume salphatti kan baafne walitti dhaammanne